Kun TV Mo'arraa kan darbu TV tajaajila Wangeelaa Waldaa Hulluun Uraash Addunyaalessaati. Amma yeroon kan dhuga baatiiti. Waaqayyoon eebbisuu maqaan dhalootaa koo guyyaan dhaladheedhaan kan abbaan qofaati kun amantaa. Maqaan guyyaan dhaladheef guyyaa daamaraan dhaladhee. Guyyaa masqalaan dhaladhee balmaan daamaraan aan jedha abbaa qofaati koo. Maqaan ittiin barumsa baradhee eebbifame garuu Daawitiidha. Dhaloonni koo Wallagga Lixaadha, Mandiidha, aanaa Mandiiti. Mandii Madochaa balaa 02 baradheesi. Innaa Waaqayyoo wantoota garaa garaa naaf godheera. Utuun gara waldaa kanaatti dhufin dura suusii garaa garaa keessatti kufeen ture. Wantan hambisuun hin qabu. Mana naayit kilebiin bulaa. Ades argadhes ijoolleen na cafarsiisan jiru. Yeroo akka gaardiittuu natti dhaqamaman tureera. Akka irraa kana miti. Dhiiga baay'een nagee dhangalee wantoota narratti ta'anii malee ani biyya lafaa keessatti wantoota garaa garaan katamaan keessa jiraadhu kana keessatti namni maqaa koo wallaale, namni haala koo wallaale jira jedhee yaadu. Haalli jireenya kootii jireenya fokkisaa ture baay'ee. Innaa akkuma namoonni Waaqayyoo ijoollee Waaqayyoo waliin jaalala qaban, waliin gamtaa qaban, waliin guruppii qaban, waliin kadhata qaban, ijoolleen biyya lafaas wal barbaadu. Inni jabaan isa jabaa barbaada. Innaa bakka ጓደኞota baay'een qaban ture. Xaafoo kana keessaati nama caatii qaamu Daawitiin beektaa yoo jedhanii bakka isa muluu galamsoo malee hin ga'u. Galamsoo jechuun caatii ulfaataadha. Baay'ee caatii sammuu namaa dhukkubsuudha. Innaa baay'ee qaamii beekamaan ijoollee keenya keessaa ana. Egaa wanti gara Waaqayyootti dhufuuf sababa guddaa naaf ta'e maalodha yoo jettanii Waaqayyoo guyyaa hedatee yeroo hedatee sa'aatiif daqiiqaa isaa hedatee Waaqayyoo gara namaa dhufa. Garuu kan sin dhibu keessaa Waaqayyoo akkatti gara koo dhufee baay'ee dinqiidha. Ani utuman akka suusii kana keessa jiraachaa jiru sirkiin ta'e naa dawwalama. Sirkiin naa dawwalamu kuni 666 irra naa dawwalama. 666 irra naa dawwalama. 666 irra. Afuura sanarra naa dawwalama. Sirkii kana gaafan kaasu hojiif si barbaanna. Hojii barbaadda immoo nuun jedhameera. In hojjettaa hojii naan jennaan an hojiin barbaada eeyyee. Hojii akkamiidha? Dokumentiidhaan immoo maaloodhaan dokumentii qabdaa naan jedhanii qaba dokumentiis. Waan barbaade na ta'u dura hojii mootummaa kiyaan tureyyuudha. Mana hidheen itti dhiyeessa yaada koo. Sana booda rakkoon qabu dokumentiis waan tokkoon barbaachisu. Nuti si beeknaa naan jedha. Ani jedhan beeku. Sirkii koo immoo eenyu isinii kenne reennaan sirkii kee namumatu hojii barbaada jedhee nuu kenne amma hojiin barbaaddaa naan jedhame hojii nan barbaadan jedheen. Innaa namalee namni sadii turaniiru. Namni sirkiin kun takkataa taa'ee haala gizii taayimii tokkorra nuuf dawwalame. Innaa jara kana wajjin kanan qaxaramee daba biranitti. Maaliifi damooza gaarii sii kaffalama dirijjitiidha. Ati immoo chilootaa isaa sana qabdanuun jedhan namni chilootaa kee kana beeku jira. Kanaaf hojichaa fi ati biquudha kottuu naan jedhan. Hojii kanan barre kaan hojii gaafa dhuftu sitti na rakkoon qabu naan jedhanii 666 ta'uusaa 466 ta'uusaa hin beeku. Sana booda erga gatii gaarii kaffaltu ta'e ariifi garuu sin dabra biraan jettan. Ani immoo dabra biraan biree ittiin dhufuun qabu hin jedheen. Tiraanspoortii si ergina naan jedhan. Tiraanspoortiin naaf ergame. Sana booda hojii ariifi ergatee nan hojjedha. Silas biyya lafaarra hojjedhee hin jiraadhu taanaan bu'aan qabu achumaan suusii kanarra naqannisinnaa wanti kun jedhee nan deeme. Sana booda dabra biraan dhaqee mannaariyaa fuulduratti nan bu'ee
silkiin gaadhi see saddeet sagaltamii sagalaa wala mamman ga'uttu baay'ee rifateera waan sanaan galee namichi depresiinaadha achi ol dhufa nuti asii gaditti dhanne ijoollee jiin dabaraan ol tola garree sana booda dhaqee dabaraan mana irratti nan bu'ee eessatti sin argan jedheeni fooqii wayiitti nu qaxaree fooqii sana addaraasha qabu beekumtii qabu inna biiroo isaanii achi sana booda dhaqeen seenee nan taa'ee ijoollee warri sadanii sun dhufan taa'anii ati naan jedhe laphee kee baay'ee jaalladheera jagnummaa qabda naan jedhe jagnummaa kan qabu nan beeka sodaa kan qabu dhugumaan jedhe inna sana booda ijoollee warra sana foormii gochisuutti ka'e foormii gochisuutti ka'e jalqaba birriin 2,000 kaffalamtu jirti kan isin dhibu keessaati birriin 2,000 ishee kaffalamtu san tiraanspoortiif kan naa ergan keessaaniiti kaffale miseensa guutuu birriin 2,000 kaffalamti asamma maganaanyaa jira maganaanyaa biraanchiin isaanii jiru yeroo sana kana waan baree as 4,500 kaffalchiisu inni kan keenyaa garuu 2,000 kaffalchiise sana booda injedhe foormii guutaa dhufe nama sadaffaa foormii guutee na bira ga'e gaafa na bira ga'u laphee koo keessa wanti saajii waliin galle jira inna siinii maalummaa kee jaallanneerra garaa keessa jaallanneerra laphee keessa jaallanneerra ati nu barbaachistu hojichaaf sirriitti maa inni hojichi yoon jedhe hin barta sanaan jiru garuu laphee kee keessaati wanta nuuf galuu jira wanta nu ari'achaa jiru jira kanaaf laphee kee kana keessa jiru qalabatii kana godhatta mormatti gamade gurraachaanii qalabatii kana hidhatta torban tokko booda hafuura isa keessaa nu rakkisu kana iddoo dhoowwata qalabatiin kuni sana booda foormii guutta foormii erga guuttee booda atis miseensa jalqabda miseensa fiduu jalqabda naan jedhame anaan laphee kee keessa wanta dur dhoowwate jira nu rakkise wanta ta'etu naan jedhanii umarra 666 ta'uu isaa bareera amma damooza kootii ergan bare damoozi kokkuma 55 ture inna sana booda birricha gaafa dhaga'u 666 ta'uu isaa bare sana booda erga baay'ina birrinatti man akkasa ta'e namichi makiinaan ittiin dhufe makiinaan jirreedha Addis Ababaa keessa baay'ee nagartan makiinicha qabee bakka bifni isaa faranjii fakkaata baay'ee nama bareedaadha inna miseensa nama sadii fiddaa sana booda guddisi laata manaan jedhee kan sedhi busiin gara biyyoota garaa garaatti hojii cimaaf si barbaanna minaamin jedhame bakka birriin shawwadamee cidha tokkoo fudhachuun qaba ergan kan jedhu tokkoo fudhadheen ganan jedheen waan man dubbadheen sanitti maa fuudheen galee qalabatii kana dabra biraanii fuudhee galee as gaarii taraatti ayiruufiidhaan dhufeen bu'ee ayiruufiirraa bu'ee kana nigdi baankii gara simanni koo isaaniin dhufee gaafan bu'uu mana koon galee akka galtee mana kee keessa geesseeti kan hidhachuu qabdu naan jedhame gaafa mana koo keessa galee hidhamu qaamni koo mul'ata biddatee na kube waan isaan beeku nan dhiqadhe yoon dhiqadhe nan dhiisu bishaan na ofitti naqaan dafqa asiin dukkanan na lola asiin ifan na lola irribni hin jiru nan iyya warri gibbii mana gannuu dhiisinaan jedhan ansi nan dhukkubeef mana garsanii dhiisuu hin danda'u nan fayyaa hin jedheen tsabala madaanaa lamee si fuunee deemnaan jettee yaadti tsabala miti rakkoonsaa qo'aa rakkoonsaa tsabala miti nan kadhachiifadhaa hin jedheeni gaafa guyyaa lammaffaatti kanan akka jedhu sana booda gaafa guyyaa sadaffaa natti baase nyaata na cufee bishaan dhuguu hin danda'u buddeen nyaachuu hin danda'u qaamni akkana bakka qaamni biddatee na gubee hiddi qaama kootii mul'uun sirriitti hojjetu innaa obboleessi koo Abiraam tajaajilaan Abiraam obboleessi koo asitti tajaajilu baay'ee na kadhata ture waaqayyo itti dubbata ture raajii nama waaqayyoodhanni waaqayyo itti dubbata akka mana waaqayyo keessa humna waaqayyo so jabaa gatee deeme akka waaqayyo jishu guddaa naan qabuutii beeka ati Phaawuloosiidha naan jedha ture utuun caatii bira taa'e utuun caatii qaama dhufee na bira taa'a obboleessi kan koona wajjin jiraatu mana kan waxiitti hojjetu akka kushiinaa wayii kireeffannee jirra kan keessa bullu qabna Guadanyaan koona wajjin bulu ani waan ansi jin rabba shamuuf hin qabu kushiinaa keessa bulu naan jedhe guyyaa sadii kushiinaa keessa bule guyyaa sadii kushiinaa keessa bule nan iyyaa nan bu'aa dabqatu narra lolaa ganama uffanni koo dhiiga hidhee dabqaan dhiiga hidhee ajaa bakka daaraan ta'e
guddaan ture yeroo sana jireenya ture daaraan ta'e guyyaa sadiitti. Gaafan du'a ofirratti ilaaluu jalqabu obboleessa koo Abiraam barbaacha jalqabeen. Isa kaleessa ofirraa ari'u. Isa kaleessa dhiisi kan kee caatii miti. Ati lubboota baay'ee bilisa baastaa dhiisi deebii. Yoo ati hin dhuftu nama waaqayyoo miti naan jedhee tajaajilaan obboleessi koo Abiraam lafa kan tajaajilu. Inna ani ba'aa isaas argeera. Jaalala waaqayyoo nan beeka. Harka waaqayyoo nan beeka. Inni maqaan isaa eebbifamu isa keessan gallu dhiisisuu si kooti adda nan baasu inni hin jedhaan hin ture. Ani nama waaqayyoo miti yoo hin dhufne dinqiif taamiriin dhufta waaqayyo si qonxo ta'an jedhe. Sana booda akkuma sana obboleessa koo Abiraam bira nama kaleessa jibbu ilaagaa dhufee gaa wangeela isaa fudhatee immoo natti lafa lafuu dhufee hin jedhan ture. Gaafa inni dhufu ka'ee hin deeman ture. Natti haasa'uu isaan jaalladhu. Sana booda obboleessa koo Abiraam mucayyoo bira mucaan buna danfiftu wayii jirti silkii isaa qabdi. Abiraam silkii isaa qabdaan jedhee eetti wayyoo haadha koo du'eeraan jedhe imimmaan narra lola mucaan sun nama ragaati imimmaan narra lola wayyoo haadha koo du'eera Abiraamitti naadha waliin jedhee maal jennaan maal taa'ee daawwitiin aan jedhe guyyaa tokko siikee kaffaa margeen beeku maal taa'ee irraan jedhan ani erga guyyaa sadiitiin riban qabu erga halkan sadiitiin riban qabu abidda nanni koo mogottu qabennaan nanni koo abiddaa guba raajii ishee jedhanii gajjallaa kana shittoomuu maayinoo jedhanii jirti miti achitti naaf kadhattu naa geessu Abiraam jedhe. Abiraam gaafa ganama 12 ta'e nan bayan. Sa'a 12tti kan dawwalameef Abiraamiif. Abiraam na'ee irriba keessaa utaala. Daawwititu cheerchii dhageessin jechaa jira gaafa jedhama. Dinqiitti ta'e. Gaafa Abiraam dhufu an nama fakkaatu. Maal taatee anaan jedhe. Abiraam taa'ee afaan araasuutti kee mana bunaa kee. Lafa bunatti danfisaa itti. Waaqayyoon galateeffachuutti kee. Maal haasoftati koyi? Waa'een qosii galaan jiru nageessi bakka gubachaa hin jira. Gaafa jedhu kottu dhiyammoo na fuudhee kee nama waliin gaafa dhufnu raajiin fa'aa buddeen tolchu. Akkan gibbii kana galeen qaamni koo na gubuu dhiise. Sana booda nagaan argadde qilleensi qabbanaa wayinatti qilleensatti kee raajiin fa'aa kustuu na ilaalanii kan kee akka itti naasa'amu naa jira. Baay'ee ulfaataadha. Amma tuuni buddeen kanarraa buddeen tolchuu dhaabeen si taasisaa kana dha'ee kadhatamee dhumu borsambata fuuldura taa'e tajaajilli ganamaa kan keetii naan jedhanii. Sana booda an nagaa argaddeera. Giddiinuu naa kadhadhaan jedhe. Inni akka biddaana gubunni mataa keessaa na nyaatu. Inni sammuu kee na nyaatu na dhiise. Gaafa barri sana ol galu. Sana booda Abiraamichi gadi ba'e. Qalabatii sana kiisii duubaa keessan godhe. Gaafa barri kana ga'u sodaadhee mormarraa baasee kiisii duubaa keessa godhe. Qalabatii 666. Qalabaticha baasee gaafa gibbii kana garuu qilleensa nagaa natti qilleense. Galgala nan galee isaan 12tti rafee ganama isaa 2tti nubbare. Nan dhufee lafa kana waldaa kana nan dhufee gaafa dhufee waldaa kana keessa taa'u na cannaqa ture. Na cannaqa namni ni dilcha namni afaan haaraa naan na cannaqa. Qalabatiin 666 kiisii koo keessa jira waldaa waaqayyoo keessa taa'e. Inna atol ka'ee beenyaan jedhan. Sana booda nan ka'ee ati wanti biyya lafaa kanarraa tokko si hafatee jiru naan jedhan. Dhugaadhaan jedhee. Ati nagaan qabdu. Amma yeroo kanatti ati boqonnaa tokko hin qabdu, abdii tokko hin qabdu, du'a ofirratti eegaa turte kaleessa gaafa lafa kana dhuftu yooman du'a, sa'aatii kamiin du'a, sa'aatii kamiin badattee utoo ofitti labsitu lafa kana dhufte. Naan jedhanii dhugaadhaan jedhee. Utuu namni narra biraan jiraateen du'ee nama kolfaa ta'in naa qoqqollofamee achitti hafee ture, hojjaan ture. Nagaan tokko nageenya jiru. Afurri inni suni na butee deemuu barbaade. Inna dhiqoma ergaa isaanii booda raajiini ati 466 fi kaadhimamaadha naan jedhan. Wanta lafaan nadhee hin beeku ol utaaleen lafa dha'e. Qalabatii isaanii qabee hin jiran. Kiisii duubaa keessaan qalabatii baase. Kaleessa gaafa lafa kana dhufu Abiraam raajiifaatti hin dubbanne kan dhufne galgalarraa
waan tokko jennee waan tokko dubbannee xophenne deebinee galle. Raajiin faa garuu kaadhimamtee jirta gaafa naan jedhanii Abiraam qalabatee kiisii koo keessa jiru mucaan na fideen beeku. Ittiin himne nan saalfadhe. Bakka namnu maallaan jedha kanan jedhu. Of baraan dhufe. Afurii Waaqona ceephaa dhufe. Sana booda dhugaadha. Kunoo laphee kee keessaatii akkas hin kaadhimannee fi wanta si nu rakkisee jira. Laphee kee kana keessa wanta taa'ee jiru jira. Laphee kee kana keessa wanta qabatee ba'uu jiru jira. Kanaaf qalabatii kana mormatti godhadhu. Wanticha xaragee baasa qalabatiin kun naan jedhanii. Mormatti gaafan godhadhu halkan isaatiif guyyaa sadii riban qabu ture. Nama Waaqayyoo dhuguma dhugaa sirrii nama Waaqayyootiin jedheeni. Kana bichaa miti naan jedhan. Ati nu barbaachifta. Biyya kana bichaa miti biyyoo biraafuu nu barbaachifta. Garaa kee jaallanne. Jagnummaa kee jaallanne si jedha. Dhugaadhumaan jedhee. Jalqaba nama afurtaan hidhanne natti dubbate. Siin hunda keessaa baay'ee si barbaada damoosii keessa lujuudha naan jedhan. Inna raajii Waaqayyoo asitti natti dubbatanii naa kadhatanii as dhaabadhee maal yaadan ture dhuguman danda'a. Waardanyoonni jiru suusii keessa galee jireenya suusii kee galee lafa itti dabalaa ishee lafa kanatti laga Xaafootti waardanyoonni kalee sana wajjin qaamaa turan waardanyoonni kalee wajjin tuutaa turanii lafa kana jiru lafa Xaafoo kana jiru ayeessattan dhokadha jara kana borgaafa nagee bira taa'uu caatii natti hiqatu sigaara natti hiqatu gaafa sirkiinaa dawwalan afaan kaleessa barree natti haasa'u attamitti itti mallattoo danda'a gira na gabbe Waaqayyo gaafa sitti na tsaana baasu natti tolu malee murachuu hin dandeenye. Kanaafi Waaqayyoon naa kadhatanii nagaa guddaa argadhee lafa kanaa ta'e. Raajiin maal naan jedhan tun deemin dura ati naan jedhan Waaqayyo kaan dura baay'ee sitti dubbateera. Baay'ee deebi'eera. Waaqayyo si barbaada. Mana isaaf si barbaada. Hojii isaaf si barbaada Waaqayyo. Qe'ee isaaf si barbaada Waaqayyo. Kana booda deebitee iddoo kalee isaan dhaabadha yoo jette billaama dhufee ceequu kee kanarra dhaabatu arga waa naan jedhan. Anoo xalaataan qabu. Anoo kana baddee sana baddee hin qabu nama wajjin. Wajjinan qaama wajjinan dhuga wajjinan xuuxa malee. Eessaa dhufanii akkan na godhu kun. Dargalatti gale. Sana booda nirratti hin kadhannu. Yaa Waaqayyo na oolchuu hin dandeenye. Harka kee jala na kaabi. Bobaa kee jala na dhofadhachuu hin dandeenye. Darbee hin deeme. Nan ba'e lafa kanaati. Laga Xaafoo kana kan isin dhibu rakkoo guddaa rakkoo namni naan agarree hin qaban ture. Dhugaan isinitti himaa. Mataa namni naan agarree hin qaban ture. Miidhama namni naan agarree hin qaban ture. Waan ani hin beekneen lafa famaa. Waan ani hin beekneen maqaan koo badaa. Waan ani hin beekneen saba duratti maqaan koo badaa. Waan ani hin beekneen xiqqaa duratti dargaggoo duratti abbaa duratti haadha duratti maqaan koo badaa. Garuu wanta sana tokko wanta ittiin takkamame hin qabu. Gochaa Waaqayyoo kana hundumaarra darbee garuu Waaqayyoo dhossaa koo argee Waaqayyoo iddoo madaa koo argee sin dhossaa harka koo jalan si qabadha. Hamaan sin argatu kana booda naan jedhanii sirkii amma qabattee jirtu kana qayyari naan jedhanii siimiin qabadhee jiru bichaa hojii garaa garaa ittiin hojjedhaaf siimii sana qayyaruufan bichaa laga Xaafoo qayyaradhee laga Arjiitti. Ila amma lafa kanarratti dubbii Waaqayyoo cabseera. Namni Waaqayyoo maalaan jedha raajii taa'anii sirkii siimii qabdu kana qayyaradhu. Qayyari siimii kana siimii haaraa baafadhu naan jedhan. Ani garuu siimii haaraa baafachuu koorra abbaan koo haati koo firri koo gwaaddanyoota hin beeku hojiin ittiin hojjetu siimii kana amma siimii kana qayyaradhu mana biyyan qayyaradha. Manooriyaan qayyaradha lafa manooriyaa qayyaradhe. Sana booda garjiin galee yeroodhaaf yaadeera. Attamitti daandii Waaqayyoo irra deemuu danda'a. Attamitti Waaqayyoo buluu danda'a. Nan beeka naan hojjechuun barbaada. Nan beeka keessa kootti. Nan beeka hojii mana isaaf na barbaada. Nan beeka waan gurguddaaf na barbaada Waaqayyo. An deebi'uus hin dhabne deebi'ee mana dhugaatii bane. Mana dhugaatii banee ergan gaafa mana dhugaatii sana baneetii nagaan qabu aara galfiin qabu bakka
keessoo gubataa yoo nyaadhe na biran ba'u yoon dhugee dheebuun ba'u sindee nan deddeebi'an ture yeroo hedduu miti kanan deddeebi'ee gaafa ji'a 12ffaa gara dhumaa keessa in deebitu taanaan cuubeen daratii keenya irratti ilaalanaan jiran gaafa 18 afuurri waaqa dhufee na hubachiisa ture dammaqinaan jedha ture ani hin barre jaalachuus hin dandeenye waan isaan jedhan muruun dhaggeeffadhan ture gara ciisee waan isaan jedhan muruun hin jaala akkaataa isaa itti cuubeedha akka jedhanii cuubee sirriitti gaafa isaan na agarsiisan gaafa isaan qalabaticha kaadhimamte turte gaafa isaan na jedhan gaafa qalabatti darbadhee kiisii duubaa keessaa baasu hunda waaqa na yaadachiisa ture dammaqee kadhan waaqayyo gaafa 21 galgala isaa alamaan walakkaa irratti namaachiin kana baddee hin qabu sana baddee hin qabu uummanni baay'een utuu yaa'u yoo xinnaate namni naachiin deemaa jiru nama 20 nama 30 ta'u namni na duuba yaa'an namni na fuuldura yaa'an kana hundumaa keessa namni nan beekne namni maqaa koo hin beekne namni maalummaa koo hin beekne namni eessaa dhuftee eessaa galtee koo hin beekne namni wal dhabdee tokko hin qabne cuubee dhufee itti dire gaafa cuubee itti diru yeroo muraasaaf dhaabadheera na yaadadhe qaxxeetaa isa waaqaan itti dubbatee yaadadhe sana booda nan kufee reeffa koo uummanni kam lafaan kaase dhiigni samaayitti cirreenfata ture qaama koo daratii koo kanarraa dhiigaa afurtu cite gara harka kiyyaa kana kan dhufu inna dhiigni samaayitti nagaa cirreenfata ture namni natti siquu fi uffata biraa barbaadatan ture poolisoon sibiiliin namaa sirna mul'atti sinni dhiigni koo akka siriinjiidhaan bishaan darbatanii cirreenfata dhiigni koo itti muluu bagargarsiteera sana booda nan kufee lafa jiru beeku kooriyaa hospitaalii gaafa nageessanii dhiiga naa kennan ani hin beeku dhiiga gaafa fudhadhu dhiigni nagaa meetiroo koo walaalee ture natti fakkaate inna kooriyaa hospitaaliitti dhiiga gaafa fudhadhee gimmaasha gaheera dhiigni gaafa ilaalu bir'ee akkas gaafa ilaalu dhiigni narratti saqqalamteerti inna sana booda eessan jiraan jire poolisootatu na marsee jira poolisoota nama ja'a namni tokko na bira jiru na eessan jiraan jire kooriyaa hospitaalii dhanaan jedhe maaltu na fileesi garjiitti waraanamte lafaasi kaame nuyi abbaasi waraanis hin beeknu naan jedha sana booda kooriyaa hospitaaliin wanti kuni harka mootummaa wajjin wal qabataa mootummaatti barreeffamuu qaba waraqati kuni qaxxeetaa Minilikitti barreeffamuu qabaname Minilikitti hin barreeffame gaafa naqee Minilik galu ammas dhiigni na keessaa dhume arrabni koo qollofameera Minilikittis dhiigni naa kenname Minilikittis amma dhiiga gimmaasha fudhadhutti of baruu hin dandeenye gaafa Minilikitti dhiiga gimmaasha fudhadhu ammas nan naqee eessan jiran jedheen Minilik jirtanaa jedha poolisootuma sana na wajjin jira sana booda itti dhiigaa koo kana isa gadafee inni dhanii kophaatti isa oolafee kophaatti dhan shiboodhaan qaaxxaran gargar citeera muluba akka dhiigin cirreenfanneef Minilikitti dhiiga dhaaban sana booda Minilik hin dandeenye illee Xuqur Ambassaatti na erge Xuqur Ambassaa naqee Xuqur Ambassaa gaafa naqu barri dura na kaa'anii barri atti dhiigi koo dhume haidhamu malee dhiigni koo coccooba darbee foonni muluutu cite ammas dhiigni gaafa na kiyaa dhugu Xuqur Ambassaa duratti of awwaalaati ammas Xuqur Ambassaa duratti dhiigni naa kenname Xuqur Ambassaa keessa gaafa sana dhiigni oo pilaasiin dhiiga tokkitti jira ture ishee jirtu sana barri irratti naa kenname kaardiin utuu hin ba'in ol galuun hin danda'amu an nama kaardii naa baasuu hin qabu fira na bira jiru hin qabu inna uummatarraa birrii tokko fuudhanii gulukoosii bitanii dhiigni fuudhamee dookteriin barri duratti naa kenne dhiiga sana booda barri duratti dhiiga muraasa ergan fudhadhee booda gara fixuu ergan ga'een obbare dhiigicha baay'ee tun dhiigan fudhate sinan tureef dadhabeera hin du'eedhaan doktoroonni dhugaan sanitti hima
Gaafa naqqa'u silkii fira keetii nuu kenne. Waa'ee kee sodaannee irra naa jedhan. Silkii obboleessa koo tokkoon kenne. Injiineraa asuma jira. Silkii isaa gaafa hin kennu inni jedhanii sana booda inni gara kootti fiiguu jalqabe. Inni du'anaan jedhanii na walitti narratti haasa'u. Inni bakka waan haasa'amu hin dhaga'u jedhanii naqqa'eeraan. Innaa dhiigni gaafa na kiyaadumu dhiigni hin jiru. As dhaqan dokteeronni. Ispeeshaal dokteerii waan godhu wallaala. Namoonni isaanii dhukkuban achi keessaa dhiiga kennaa fi mucaan kun dhibamaa jira. Deemuuf jedha. Sana booda dhiiga koo fakkaatu hin dhibe. Oobilaasiin dhiigni baay'een argamu. Namichi wayii jaarsa baay'ee dhibamaa naan gadi ciibsee jira. Sana booda juusii wayii bituu bahee ture. Natti fakkaataa gaafa dhufu natti himame malee ani feenti naqqalee jira. Dhiigni na kiyaa dhumeera. Isa namni lubbuu kee hambisee isa naan jedhee natti agarsiisan. Akkaataa inni dubbate hundumaa natti himani. Obboleessi koo dhufee jira. Obboleessa kootti na agarsiisu jedhanii du'uu danda'anaan jedhanii nan dhoosu obboleessa koo. Sana booda damuu mindinnu jedha. Dhiigni isaa maaliidha gaafa ooperaasiidha. Dhiigni koo ooperaasiidha lubbuu kan hambisaa jedha. Dhiigni achumatti dhiigni isaa marame fayyaa ta'uun jedhame. Dhiigni isaa qulqulluu ergatee dhiigni isaa naa kenname. Dhiigni isaa erga naa kenname qaxxeetaa operaasyooniin gale. Operaasyoonii galee pilaastikiidhaan dhiigni koo itti dhiigaa koo arfanuu walitti hidhame. Walitti hidhame argaa kun hin socho'u qabanii akka godhu qabanii achi butu qabanii asii gadi godhu qabanii asii ol kaasu hin socho'u lubbuun qabu argaa kun. Abiddi yoo gubee natti hin dhaga'amu baradoo keessas yoo godhan natti hin qoru. Bakka argaa kun ta'uu isaan beeku. Sana booda erga operaasyoonii ta'e booda sa'aatiin itti naqqa'uu ture sa'a 12 ture galgala keessa. Argan keessaa sa'a 5 walakkaatti naqqa'e. Gaafa naqqa'u obboleettonni koo dhufaniiru. Firoottan koo biyya dhufaniiru. Imbu'a bakka martuudha bakka. Mililikii tuqur ambassaanii boo'ichaa baay'ee boo'u. Hundumatu iyya. Gaafa naqqa'u dookter maa inni iyyiin jedheen. Maal happened an assistant duutan jedhanii naan jedhe dookteeri. Sana booda gadan bahee na fuudhanii gad na baasanii hojjetaniidhaan algaa san deemu sanaanii gara kilaasii koontoora qabanneetti na deebisanii gaafa na bira dhufanii obboleettonni koo muluun bakka hin jiran iji isaanii iiteera. Anan du'u anaani kakuu waaqayyoon irraa qabu saniin beektu obboloota koodha. Natu didee deeme. Waaqayyo waraanan tanaan jedhe malee duutanaan hin jenne. Ani du'u amma wallaan sana barbaachisanaan. Sana booda tuqur ambassaa guyyaa 6 wayin ciise nan ba'an jedheen. Sana booda faashaa haaraa naa qayyaranii bakka baay'inaan jedhanii gulukoosii 3 naa kennanii yoo dadhabde gulukoosii naannaa xeenaa dhaganannaa kee jirutti godhadhu naan jedhanii gulukoosii naa kennanii qoricha kuntaalaan natti kennanii na sunyaan. Obboleetti koo biran saaris ta'e neentiin Annaa Maariyaamii. Naannoo Annaa sana naannoo saaris siqattanii mucaan waaqayyo ittiin hojjetu baay'ee nama waaqayyo wayii jira. Akkas naan jedhan. Obboleettii koodhaa masarati jedhamti na fuudhii deemiin jedhe. Ndeen taanaan jette. Nan deeman jedhe. Harki kun baay'ee si dhukkubaa. Harki kun baay'ee si dhukkubaa taa'uu hin dandeessu naan jette. Ani mana waaqayyoo keessatti lafa naan zooriyaa gufu na geesse mana waaqayyoo hin Tikkedee guuteera namni lafa waaqayyootti hojii hojjetudha dhuman naqee taa'e. Harka koo qalqalloo kana achiin fuudhee ba'e harki koo kana keessa ture. Qalqalloo kana keessa taa'aa ture fidii na agarsiise. Qalqalloo kanaan harka koo keetti qabadheen morma kootti diradheen jira. Gaafa nagee dhuma taa'u harki koo hidhamee jiraachuu isaan beeku. Kanaan harki koo baatama. Harki koo akka daabboo kana keessa taa'aa ture. Qorraaf ho'aa gargar baasee hin beeku harki koo. Naarviin kee tuqameera naan jedhaniiru. Sana booda
mucaan mataa firiisii dhuma teessu sun qottumee naan jedhe. Waaqayyo dhumaa nama argitaa yaatiin jedhee fuuldura ofiddoo hin qabun ture. Gaafa na waamu nan dhaqe. Na ilaale sin jedhee tokko lama sadii afur shanidhe. Ati waggaa shaniif Waaqayyo tufaana si takkattalu tufaana si eegu Waaqayyo tu si duuba deemee si tiksu waggaa shaniif Waaqayyo diddee deemte. Waaqayyo nagaan si deeffachuu dadhabee dha'icha sitti erge Waaqayyo naan jedhe. Sana booda mee madarakii kanarra bahi naan jedhe. Kan kee iddoon as ture naan jedhe. Dhugaadhuma Waaqayyo sitti na barbaada ture. Kakuu guddaan irraa qaba Waaqayyo. Garuu diddee hin deemee jedhe. Kana booda harki kun wangeela malee waan tokko hin qabu yoo ta'e harki kun cituuf seexanni muluu ajaja baaseera. Ilaa dubbii Waaqayyo amma walitti dhufa. Muluu harki kun akka cituuf seexanni ajaja baaseera. Harki kun infekshinii ta'a sana booda sirraa guutu. Qaxaroo ati qabattee jirtu sirraa guutu. Garuu Waaqayyo dhalli koo kun yoo waadaa naaf gale wangeela lafa kaa'e fuudhee kakuu irraa qabu galmaan hin ga'a yoo ta'e harka kana irratti nan bisa. Harki kun wangeela baata naan jedhe Waaqayyo waadaa galtaa naan jedhe namni Waaqayyo. Waadaan galan jedhee. Waadaa na galche akka nama Waaqayyo narra fudhatetti waadaa na galche. Eessan naqun jedhee. Harka kanaan wangeela baata wangeela baadhaan jedhee. Waadaan galee harki kun hin citolee naa kadhate namni Waaqayyo waraanamta siin jette sitti raajjin jirtu naan jedhe. Jirti jedhee. Ati dhuguma nama Waaqayyooti. Nama Waaqayyo baricha keessatti kaa'ateedha jedhee. Ilaamee naan jedhe. Baay'ee na gubatu beekaa harki koo. Yaa saba Waaqayyo. Odaan nisi madaa akooti baay'ee madaa guddaadha. Waaqayyo akkasitti du'a nama oolcha. Iddoo kana waraanameen dhalli namaan oolu. Akka gargaarsa Waaqayyoo fan oole. Innaa namni Waaqayyo raajii gaafa sana sitti dubbatti yoo deemte cuubeen laphee kee irratti ilaala jedhanii garbittii Waaqayyoo sitti dubbatte bira deemi gubaan argate jettuu kun achitti si dhiisa naan jedhe. Harki kun achitti fayya naan jedhe namni Waaqayyo. Sana booda gaafa namni Waaqayyo akkan naan jedhu obboleettiin koo hin deeminii. Achi danteen nan wallaansa hin qabdu. Wallaansa si barbaachisaa. Iddoo gaarii si barbaachisaa. Uffata illee nuti sitti uwwisaa jira. Harki kee hin sooru. Uffatuma uffachuun si rakkisa. Uffata miiccachuun si rakkisa. Achi naqinii rakkatta. Rakkina gadhee rakkatta. Hin deemin na biraan jennaan. Wayyoo hin jedheen. Ani dhaqeeniti garbittii Waaqayyoo jalatti du'a. Haadha tokkoon qaba xaafoodhaan jedheen. Nan dhufe. Gaafa lafa kana dhufu. Imimmaan buusanii na wajjin boo'ani. As taa'een wajjin boo'e. Akka dhala isaaniitti ofitti na qabanii akka mucaa wallaaltuu waggaa lamaatti ofitti na qabanii dhala koo naan jedhanii na wajjin boo'anii imimmaan lolaasanii. Gaafa imimmaan lolaasanii isaan na wajjin boo'anii kaasee Waaqayyo hirriba naaf laata. Dhugaan isinitti himan. Dura hirriba qabu ture nagaan qabu ture. Innaa za'itii irratti guyyaa lama soomaaf sagadaan siifan kadhadha. Gubaan harka keetii kun si dhiisa. Harki kun wangeela qabee wangeela ittiin tajaajilta naan jedhani namni Waaqayyo. Hin amanne ani. Garuu sana wangeela miti ani waan tokko qabuu hin danda'u. Dhugaan isinitti himan. Kana qabanii ol kaasuu miti. Akkeetti walitti butee sooftii qabuu hin danda'u kanarra hin nattafamu. Isa nama akkeetti dachaasu kana kan ilaa akkas hin ta'u. Gogee jira akkeetti. Innaa dhuguma harki koo wangeela qabaan jedhee nama. Gaaffii natti ta'e galee namni baay'een hin naafata naan jedheera. Dookteeronni nan dhossaniiti walitti haasa'u. Isaan irraas abdii kutadheera. Abdiin koo gara Waaqayyoo duwwaa ture. Innaa guyyaa raajii Waaqayyootti naa kadhatan hin ga'e. Gaafa guyyaa raajii Waaqayyootti naa kadhatan ga'u abdii guddaan hin dhufe. Nan fayyadee hin dhufe. Kanaafuu ani irra raajii Waaqayyoo bira dhaqee የመጨረሻ irriba nagaa qabu rafee bula deemnu. Lafa kana nan dhufe jalqaba Waaqayyo dubbatee wanta irratti raawwatame dhugaa ba'e. Raajii Waaqayyo shittaa'een ka'anii za'itii kana madaa koo irratti naqan. Madaan koo kunis laafa ture. Wala qabatu malee baay'ee laafa ture yeroo sana. Gaafan sochoosu akka eeboo keessa ganna waraanaa nagaan qabu sammuun na dhukkubaa iyyi na godha.
Gaafa isaan zayitiin irratti kan naqanii baradoo waan akka dhagaa baradootu harka koo kana keessa gadi natti konkolaate. Ansana booda of hin beeku. Gaafa nas ciisee yeroo muraasaaf feentiin akkalee obbaanu harka koo gaafa nagatti ol kaasu ol ka'e harki koo. Gaafa ni asitti dhugaadha nama waaqayyoo. Gaafa akka godhu harki koo nattafama. Asitti dachaasuu hin danda'u harka koo. Rakkinni koo guddaan kana ture. Isa kan dachaasa kana. Inni dachaasuun ture. Galgala gaafa galuu kudha tokko walakkaa gaafa ta'u rafaan jiran. Dhugaan sitti hima. Isan gara rafeen ganama cinaacha rafeen bonni koo na dhukkube. Hirribaan qabuun ture. Nagaa guddaan na keessa boqote. Sana booda madaan koo illaafa ture. Muqedha. Intini dhiigni erga dhaabatee booda bishaan tukee haa cooba biyya daakoo kana keessaa. Inna madaan kee gara infekshiiniitti deemuu yoo danda'e murtoo siif laannuu qabna naan jedhanii na qaxaru turan. Yeroo na qaxaranitti madaan koo dookter infekshinii hin ta'u. Madaan koo kan ilaalu ija namaatu hin ta'in ija waaqayyooti. Waaqayyoo madaan kun infekshinii ta'a hin duutatti hin naan hin jenni. In waraanamta naan jedhe malee. Madaan koo infekshinii ta'uu hin jedhan ture. Dookteroonni buluun abdii na kutachiisu turan. Afuura waaqayyootu natti ta'a hantiin na ta'a fakkaata qoricha wayii ilaalee hin boo'e. Gaafa qorichicha ilaalee boo'u qorichi kun kan maaliitiin jedhee sister madaanatti yee miti doon jedhee yee infekshin doonaan jette. Namun jedheen na dhossaniiru. Na dhossu. Na biratti naasaa. Waa'ee koo gaafa dubbatan na biratti dubbatan. Kophaatti dubbatu. Anaanatti na ka'anii dhiiga koo lakkaa'aniiti waa'ee koo mari'achuuf mochi qabu 3-4 ta'anii. Booddee irratti gaafa ba'uun wanta farrametu jira. Madaan kun infekshinii taanaan ittiin gaafatamu jedhee dookteriin na farramsiise. Ittiin gaafatamtu na farramsiisiin jedhee farrameera kana. Maaliifi waan tokko fayyinni koo lafa qorichaa isaa jira. Qoricha isaa itti kemsine baay'ee isaa. Waan tokko madaan koo fayyinni koo lafa xuquran basaa biyya xuquran basaa isaan jira dheeyyaa jiran. Beektota baay'ee faranjoota baay'ee dhaqee fayyee jirti. Fayyinni koo garuu akka achi hin jirre beekan ture. Sana booda arra deemte yoo ta'e sin farramsiisa. Kan si farramsiisu infekshiniidhaaf naan jedhan. Marfee ta'e si ilaalu marfeen sitti sirraa hafuu danda'a. Atis waraannachuu dhiisuu dandeessa. Kanaaf marfee madaan kun akka gochaa jirru erga sii baatee dhiisuu dandeessa. Kanaaf hin farramtaa? Nan farrama. Na baasi. Mana waaqayyoon dhaquu qaban. Gaafa ani harka koo gadhiisee dhaqu qoy daawwiti naan ta'e aleen naan jedhe ispeeshaal dookterii kan waa'ee dhiigaa operaasyoonii na godhe jechuudha. Daawwitiidhaan jedhe. Intee lakka koo jiin naan jedhe. Akkamitti gadhiifte harka kee? Harka koo gadanniise. Inteeti pilaasteruu miidhaggeesse. Iski madaan kana agarsiise. Gaafa madaan jinti gogaa. Harkaan asii gadi qaba gwaanti kaa'ate. Akka barbaade gadi qabisi dhukkubu nan dhukkubu. Dhugaadha. Mana lolli ነው ኢየሱስ ነው ያዳነኝ። አሜን። እንዴ ኢየሱስ ኢየሱስ ነው ያዳነኝ። መጀመሪያ እኔ በስድስተኛ ቀን ይሄን ሁላ ቁስል ይዤ የሚያክል ቁስል ይዤ ጋፋን በይ መዳም መነገው ባደ ጋፋን በይ ዋና መነ ቀበጀቴ ያዱ ዱርቲያቲ አከን ሳንፈዩ በይ ጋፋን በይ ጀደ ጋፋ ይድርበዱ ታምር ነው ድንቅ ይለኝ ዱጋን ሰይት ማላን ጀደን ቤቱ አርኪ ገደቸ ከይቱ ወርቀበቹ ፊ ጂያ ተርበ ፍረተና እንጀ ይትረ ዱጋጓ እስራኤል ጋፈራጂ ሽቱና ስት ዘይት ለጥለቀ ነርኪ ቆል ትየቻት ila dhugaadha dhaloota bara kanaaf dhaloota wal deemuu bara kanaaf dargaggoota humna haaraa qaban bara kanaafi dhaamsa ani dabarsu akka nama tokkotti yoo jiraate 466 kuni daandii hedduun gara namaa dhufa
yaa obboloota koo dhugaan isinitti hima mana niqqisaatii deemtanii niqqisaatiin naqqabatinaa afura 666 mana niqqisaatii manoonni niqqisaatii naqqasan maashiniidhaan naqqasan jiru afura 666 isaaniif birrii kaffaluudhaan kara niqqisaatii afura isaa ijoollee waaqayyoo keessa namoota ijoollee waaqayyoo ijoollee bor guddatanii dubbii waaqayyoo iddoo gurguddaatti lallaban iddoo gurguddaatti dhugaa ba'an karaatti hambisaa jira. Isaan qaamarra niqqisaatiin hin bareeda jedhanii dhaqu gaafa naqqasan garuu qoricha wajjin naqqafatu. Biiroo saddeessaa kana akkaataa isaan itti gara dhala namaa dhala ijoollee waaqayyoo dhala saba waaqayyootti gara isaa ittiin dhufanii isinitti hima. Mistira isaanii inni guddaani dokumentiin qaxaramuu barbaadda jedhu. Inni kun isa tokko. Dokumentiin kee maaloodhaa maaliin qaxaramuu barbaadda jedhu. Biiroo wayii wanta isheen irratti hojjettu kompiitarri lafa kaa'ama. Biiroo wayii ishee lubbuu sana mo'achuudhaaf biiroo wayiin qopheeffama. Sana booda maqaa namootaa oodiitii goota maqaa hojjetootaa oodiitii goota jedhanii shamarran baay'ee dargaggoota baay'ee fuudhanii birrii gaariin qaxaru. Birrii gaariin erga qaxaranii booda haala hin beekamneen nyaataan haala hin beekamneen uffannaan afur 666 kan laphee ishee irratti ergu. Afurri kun gaafa dhaqu miilan tuqu harkan tuqu garaan tuqu laphee irra buufata. Laphee irra gaafa buufatu mulu wanta hunduma nama qaama nama sanaa jireenya nama sanaa mulu waaddanyoota nama sanaa mulu garra afur sanaatti akka dhiibamu godha. Kun isa na tokkoffaadha. Bakka hojii dhabdoota barbaadu mo'achuudhaaf. Afurri suni nama hojii dhabee hojii barbaadu barbaada. Inni tokkoffaan kan yaa saba waaqayyoo yaa ijoollee waaqayyoo yaa warra boru waaqayyoo wangeela waaqayyoo lallabdanii yaa boru waaqayyoo nama isin hin diriirsu yaa warra waaqayyoo kakuu isiniif qabu yaa warra waaqayyoo isin waame yaa warra waaqayyoo kakuu guyyaa tokko nama isiniif galee na dhaggeeffadhaa. Hojii barbaadaa jedhee gara kee dhufa. Amma yoomitti rakkatta jedhee gara kee dhufa. Dhiphinni kun amma yoomitti gara biiroo keenyaa gara waajjira keenyaa kottu hin jiraatta. Yoo mana qulqulleessite gatii gaarii sii kaffalamaa kottolee si fuudhee deema. Keessumaa shamarran dubaraa of eeggadhaa. Dubaroota baay'een argeen naannaa sanatti. Mana Dabra Birhaan naqee keessa gale keessatti ijoollee babbareedoo baay'eetu booshamanii jiran argaa. Hojjettoonni mana sana keessaa qajeelti isaanii. Bareedinni isaanii kan biraadha. Dhaabbanni isaanii kan biraadha. Ijoollee waaqayyo bifa isaa fakkeenya isaa tuume. Afurri biyya lafaa afurri 666 garba godhatee ittiin hojjechaa jira. Annaamsan dargaggootaaf dabarsu kana irratti mafteen isaa furmaati isaa kadhata. Fuula waaqayyootti dhiyaachuudha. Kana ta'uu baannaan laphee hafuura waaqayyootti dadhabdee jirtu agarraan afurichi keessa buufata. Itti gala. Laphee hafuurri waaqayyoo keessa jiru immoo hin danda'u afurichi. Dhugaan isa itti mana. Waaqayyoo maataba sitti goonaan immoo inni adda malee ati tun hojjettu. Dhugaa. Asitti nama wayii naaqaa ture. Madaama goofanaa fi nama wayii naaqaa ture. Siisee tanummaa si adamsa. Maataba fuulduraaf duubaan maataba sitti maatteffamee jiru. Waaqayyo gooftaan Yesuus maataba sitti godheeruun argan. Biyyi lafaa maataba kee kana ilaalee si'an karaattaa ture naan jedhe. Warri maatabni waaqayyo isinirra jiru. Warri waaqayyo guyyaa tokko waadaa isiniif galee abadan biyya lafaaf hin taatan. Dhugaan isinitti hima. Biyya lafaaf hin taatan. Akka goga rafamtee deebita. Akka gola akka itti ceekuu buuftee dhufta. Baalasis. Hallelujah. Akka goga dirattee dhufta. Ilaa obboloota qalqalloo kana keessan harka goga addee dhufe.
Shirri guddin inni durii hin jiru. Yesuus warra isa didee qonxota. Sin qonxota naan jedhee na qonxota yaa dargaggoo waa ijoollee Waaqayyoon qonxotamina. Deebi'a Waaqayyoof hojjedhaa. Deebi'a mana Waaqayyoof hojjedhaa. Mana Waaqayyoo dalaguun eebba. Barcuma mana Waaqayyoo qulqulleessuun barakata. Dhugaan sinitti hima. Keessa kee jeeqama. Lola sitti dhufaa biyya lafaarraa. Wantoota sitti darbataman jira. Waldaan hin jiru yoo ta'e kottuu jilbeenfadhu. Kophaa kee jilbeenfadhas rakkoon qaba. Afurri Waaqayyoo waan barii kanarra jira. Inni guddaan afuricha ofirraa ittisuudhaaf jilbaa Waaqayyoon kadhachuudha. Yesuus Kiristoositti siquudha. Gaaddisa Kiristoos jala galuudha. Gaaddisa Kiristoos jala galtu taanaan hin qonxotamta. Dhattee afurichatu sulanuu jalqaba. Afurichaan gaafa lolamuu jalqabdu birrii agarta. Birriin deemta akka koo. Bor qonxotamtee deebita. Isa akka koo madaa agarsiisaan lallabina. Akka koo madaa agarsiisaan tajaajilina. Akka koo madaa agarsiisaan raashina. Akka koo madaa agarsiisaan baarfatina. Kottaa dhugaan sinitti hima. Inna ani ijoollee Waaqayyoof waan hin dabarsu biyya keessa kan jiran biyya ala kan jiran dammaqaa afurri eebba Waaqayyoo jedha. Gaaddisa Waaqayyoo jedha nama butee deemu dargaggoota butee deemu cimee hojjechaa jira. Kana mo'achuuf immoo cimtanii Waaqayyoon kadhachuu qabdu. Soomaaf sagadaa Waaqayyoon kadhadhaa guyyaa hundumaa daabboon nyaatina. Dhugaan sinitti hima. Guyyaa hundumaa tiraasii bareedaa rarrafinaa gadi bu'aa argaa keessan jala lafa ciisaa Waaqayyoon kadhadhaa. Afurichi kadhannaan mo'ama. Afurichi kadhannaan mo'ama. Warri daa'ima qabdan dhugaan sinitti hima. Daa'ima barbaada afurichi. Daa'ima ola deemu barbaada. Daa'ima markii qaban barbaada. Dhukkulaaniitii fudhatamu afurichi. Kanaaf dhaamsan qabu. Lubbuun kam akka koo shawwadamtee deemuu qabdu. Akka koo birrii nattaalamtee deemuu qabdu. Birrii namatti agarsiisu. Hidhaa birrii namatti agarsiisu. Birriin birrii caala fuula Waaqayyooti birriin nagaa namaan ta'u. Dhugaan isinitti himan. Anarra nyaadhee oolus, agabuu oolus, agabuu bulus nagaa bara baraan qaba. Dhugaadha. Nagaa guddaa keessa koo jira. Yoon ta'e boqonnaan qaba, yoon naafadde boqonnaan qaba. Kanaaf yaa ijoollee Waaqayyoo. Yaa ijoollee Waaqayyoo. Dhaamsa dabarsaa. Dhaamsa dabarsaa biyyaa biyyatti dabarsaa. Dammaqaa kadhadhaa. Afurri ijoollee Waaqayyoo fuudhee deemuuf murteeffatee biyya Itoophiyaa galee jira. Kanaaf yaa ijoollee Waaqayyoo dammaqaa. Afura Waaqayyoo sin keessa jiru. Afurri Waaqayyoo sin keessa jira. Ofirratti kadhachuu sin barbaachisu. Afura isa sin keessa jiru kakaasaa dadammassaa. Afurri kun kadhannaan mo'ama. Kanaaf yaa obboloota koo namni tokko ittiin akka koo madooftee arguun barbaada.